What's up? Olmabıl tirisin naga. Hello, sagalen ki ye jirala tha. Mi sagalen ki ya ye jirati. Jira. Natti anattis jajjavatte, sinitti jajjavatte. Oromotis jajjavannani, sene alkanin. Yaronis Yaromiti atato ammo yaada ofii kennachuufi argite sagalee saba tokkoo dabarsuudhaafi yeroonifi sa'aatiin nama hin barbaachisu. Dukkanas ta'ee guyyaas ta'ee ifus ta'ee sa'aatii hundaa yeroo carraa argatanitti sagalee waliin ga'uun barbaachisaadha jedheetan har'aa nagaa isin fuuchuudhaaf ol seene. Yooyya babaaroo bahayyaa nageen isin baraada. Wasaap warri gaa wasaappiidhaan na beettan. Wasaap eegan kana jedhe booda baga jiraattan baga jiraan waan hedduus haasa'aa turre waliin yaada keessan piraaveetiidhaan yeroo natti kennitanis anis ummataanis ga'aa isinis immoo argitee yaada adda addaatiin na utubaa turtani nan beeka. Hataatu ani nama yaada namaan fudhanne miti. Yaadunuma namaatiin inas ga'e barumsaa ni argitee mana barumsaa odaa jalaa malee mana barumsaa digiriif dippiloomaadhaan dhaadatan hin dhaqqabne ani. Carraan hin argatini. Carraa kiyyammoo dirree qabsoo taanaan haa ta'u namumarraa waraabanii namatti dabarsu sattooma qabbali fudhatanii kennu isa kana inni kuni na gargaareera. Anaafilleen utubaa ta'eera. Kanaafi namarraan fudhaa namaafan kenna. Haalli ammaa torban kana adeemaa jiru waanuma kanaan dura waliin haasa'aa turrerraan adda miti. Waan tokko adda miti. Garuu kan kana caalaa argitee siichi akka dhufu beekaani. Amma namoota hidhaman illeen hoogganoota adda bilisummaa Oromoo shanee jedhani gaa namichi bakka bu'aa shanee illeen dhufee shanee himachuu dadhabe OMN irratti hiikummaa shanee himachuu dadhabe nama waa hin beenne hunda of dura naqanit himachuu dhuma dadhabe shanee dhuma waan jedhu himuu dhuma dadhabe hoogganaadha achiini beeki so achirraan ka'an amma dura achirraan ka'a namni akkanaa hoogganaa ta'ee gadi ba'uu hin qabuyyu tokko jedha hiika shanee boodanitti isinii dhufa. Eessa akka dhufe dur maaltu jedhamaanii ture akka ta'e anatu isinii hima. Anatu abbaa ragaati. Anjara kanaafis wakiila miti. Anjara keessaa eegana re'amee ba'ee ture. Jechuun dhugaan tokko yoo himachuu baatanii ukkaamamee hafa.
namoota argitee homaa hin beekne ijoollee argitee afa qalaaxee daballee jedhanii of dura kaa'anii himachuu hin beektu. OMN dhaqaa dhaggeeffadha kanarraa. Isumaafan jedha dura. Kabiraa isa gaa wal duraa duubaan achitti deemaa isaa hoogganoota. Hoogganoota mucaa isaa ajajaa waraanaa du'es dhaga'eera. Kan OPDO bilginaan bakka bu'e. Malee inni mootummaa sana hin deeggeru. Warra yakka hojjatan qoradheen gadi baasee seeraaf dhiyeessa jennaan rukutani bilginaadhuma dha'e. Sun kana. Kabiraa addi bilisummaa Oromoo shanee egaa akkuma jarree ofii waaman shaneen duraanuu akka rukutamuudhaaf teessu an isinitti himaan ture. Tokkoffaa dhaabotiin Oromoo isa dudduubaan dhufanii rukutamanilleen jawaarilleen akka rukutamu beeka. Duraa beekaatiin doorsisanii jawaarin marsanii nama qaba moo hin qabu jedhanii ilaalani. Nama qaba isa kana booda oolfachuu barbaadan. Amma keessaa filanii filaniiti warra nama hin qabne dura aanfatan amma. Akkamitti argisi tokkoffaa isa kanas isiniin hima. Dhumarrattan isiniin hima. Xiiqii ambooti amma. Abdii Raggaasaa kan rukutameen kan hidhameen xiiqii ambooti. Taayyee danda'aati. Injifachuudhaaf qoyyaa mee sana sol keenya haasanan haasawu hedduudhaan ilaa dhaabotiin Oromoo dhageesse dubartii ciniinfatte jedhaa fudhadhaa dhaabota Oromoo dubartii ciniinfuurra jirtu. Ilaal gaafa Jawaar qabame bakka hundaa girisanii leencoo lataallee kan hin hamne jaarroleen argitee cinaachaan deeman hundi okkolaa dhaqan maaliif bornu dhaqqaba jedhaniiti. Dhageessee wanni Jawaar naa dhaggeeffadhaan malee dubbiin jaarmiyaa Oromoo akka dubartootaati wannan jedheef dubartooti akkamitti akkasitti jettaanaan jechuu dandeessan. Dubartiitu uumaadhumaan ciniinfatanii da'uun rabbi kenneef qooda rabbi kenneef guyyaa ciniinfuu sana lammata leeyyoonan dhirsaa wal ga'e jedhanii kakatu. Lammata yoodhuma an dhirsa quunname namuma dhiira. Rabbiin guyyaa jarri argite jedhanii mucaan lafa geesse rabbiin eessa ka'a? Waan kakuu jaraa fuudhee dudduubba ka'a jechuun akkan argine. Hin golga rabbiin sababa godhaaf hin golga inni irraanfachiisa. So jaarmiyaan Oromoo gaafa cinqamanii waliin dhaabbatu. Gaafa namni immoo silaa mari'atu yeroo carraa qaban dhageesse rabbiin irraanfachiiseera dudda jaraa dudduubba jira. Hin argani waan argitee fuur duraan asitti deemaa jiru. Ani odeeffannoo baay'ee qaba.
Namoota hedduu yeroo nan jimmaa keessatti dhaladhee guddadhee ijoollee jimmaa ta'ee jimmaan qeeqaa ture. Namni hedduun immoo bilbilanii rakkoodhuma kan keenya beettaati. Maaliif rakkoo keenya nun gaafanne jennaan egaa nama naa kennaa nama rakkoo keessan natti himu. Eega rakkoo keessan hin beenne rakkoo keessan baruun qaba. Nama naa kennaayi nama gurguddaa jaarrolee biyya akkasitti namoota hedduu na quunnamsiisan bilbilaan ilaa jedhan bilginnaa deggirraa jennee itti kaanee walumaan deggirree jedhan maaliif jennaani. Dhaabi Oromoo tokko ta'aa kottaa nutti jennaan didani. Haga argitee filmaatillee ga'u dhageesse utuu hidhaallee seenin bilginnaadhuma kana yoo deggerre male eessa dhannaa. Boroo ammas argitee nu biraa baqatu nutoo moggaarra jirra. Yoo eessatti guuramna kanaan dura hoo bilaatteedhaa fi argitee huursoo fi dhidheessatti unkuramaa baane dhageesse sagalee dhumayyuu namanuu ta'u hin jiru warri jedhee himatus jira. Sagalee uummataan isinitti baa jedhaa beeka. Sagalee waan natti mataniin isinitti maa jira yaada kiyya miti. Ummanni Oromoo bahaa dhihaa jaarmiyoota Oromoo kadhatee maanguddoo itti ergee jaarsatti ergee hiriyaatti ergee qeerrootti ergee dadhabe aktivistiitti ergee abaddan waliin hin dhaabbatan. Yeroo gadi baan immoo sobuu akka ta'e eenyunni argitee. Dokter Lammaan dhufee basaasee deebi'eera. Akka jarri hundeen qabne dhufee isatu filatame. Dokter Lammaatu filatame. Dhageesse dhaqeeti dirmachuudhaaf dhaqeet ofii filatame. Akka jarri hundeen qabne Kamaal Kanaasaa bareedaase. Jawaar Kanaasaa bareedaase utuun filatin lammaa filan gaaddisa maarree jedhanitti kennan bakka inninis dhaqeetuma akkasumatti kaa'e gaaddisaanis gadin baane dhaddachaanis gadin baane laaftoonis gadin baane makkanniisaanis gadin baane jaarmiyaataaniin dhumne dhageesse ummati. Eessa haa dhaabbatu jenneeti amma bilginnaa irratti murteessitu. Eessa haa dhaabbatu mee ummanni mee eessa haa dhaabbatu. An amma dhageesse nama tokkoofuun dhumne ani. Ummataa afaan dhufe ofumaa afaan dhufe immoo gubadhe qo'e. Kanaan dura. Ilaal ijoollee argitee kanaan dura siichi amma isin waan amma dheen gaddaatiif abdiin qabamee abdiin du'ee abdiin Raggaasaa Jaalle Daawud Ibsaatis ni beeka hundi isaanii beeku abdiin. Ani akka obboleessaatti wajjin ture. Gaafa inni miseensomirraa qabeen beekaan abdiin. Jaalla abdiin. Jaalla jedhuun yoo maa rakkoon qabu. Abdii jedhuun yoo maa rakkoon qabu. Obbo jedhuun yoo maa rakkoon qabu. Kabajaasaa haa mulquu miti. Amma miti baruu barraaqaa waggaa 12 beekaa jedha. Ani gara waggaa 30 beeka.
ihadi gafa gaddisani gafa argite jarri dufani qabanin beekan gafa misessome jalqaben beek isalle licho bukuralle warri ammaga achi keessa jiran warri sadarkaa kanatti guddatan jaruma lamaan lichoonis hin deeme inni kun ni hafe kaani kanan isa dura beekummoo Mikaayil Booranaat. Mikaayil Booranaa aniif inni marsaa tokkoffaan wajjin qeeransoon leenjifamne marsaa 11ffaa. Ijoollee dhaumaan beekuu dhaabuma keessatti barate asumatti guddate. Waan tokko shira tokko hin beeku alas. Gabaabaadhumatti kan seenaa jiraa kana. Hataatu sana ammaa hiriyaa kiyya taanii ta'uu baatanii jarri amma hiriyaa kiyyaa miti hiriyaa mangistiiti jarri. Jarri ooli. Angaduman jira umaa rakkoon qabu ani bakkuma uummata kiyyaattan deebi'ee jira. An sanarraa is rakkoon qabu. Ilaamee jira keeti. Amma mootummaan nama wayiitu monatti bilbile. Ani bilginnaadha paartii bilxe bilnaa. Dhaanaan jedhe uumaa rakkoon qabu hin jedheen. Ijoollee argitee addi bilisummaa Oromoo shanee boombii argitee namarratti dhoosanii maal wanni akkasii maal sitti fakkaataa jedhe. Ndee boombii dhoosanii eessatti dhoosanii ambootti dhoosanii jedhe. Haaya. Kanaafoo isin tarkaanfii maal fudhattarree jennaan. Hiinee jirraa jedhe. Haayaan jedheen. Qoy. Jimmattoo kan argitee kaabaa'oo kan hidhameoo maal dhukaaseen jedheen. Maal dhukaase inni immoo. Ay jarreoo maal dhukaamne. Maal taaree argitee dura warrumaa shaneedhuma qofa hiitanii ammaaf jara kanarraa jara kana immoo yoo argitee. Maqaanuma jaraallee kaasuu baattanii galma jaras ni dhoowwachiiftu. Bilqi amma duri ilaal dhageesse duri yaadig. Waggaa 30 takka maraaraan himanne miidiyaa irratti. Nu dura dhaabbataa mirga isaati jedhaan male takka paartii maraaraati namni hidhame jiru. Adda ijoollee adda bilisummaa Oromoo iyyuu maraaraatu hiisisaa ture. Naannoo Shawaa keessatti. Dhugaa rabbiin isinii hima ammaa miti. Paartii keenya jedhanii waraqaan ergamee erganii baasisaa turan. Ijoollee beekan. Soo mootummaan sun takkaan xunneen maraaraa takkaa paartii isaa. Jechuun akkuma addunyaattuu afaanii malee takkaa qawwee fudhatee gadi ba'een beeku. Inni nagaan arganne bara. Qoy. Jara kanaafoo nagaa hin kennitanii jennaan amma immoo aba'oo hidhuutti kaane. Ani yeroo nam miidiyaarra dhufee waa dubbadhu wannuma hundayyuu akkasuma ta'a. Anamma dubbachuurraan of qusan. Maaliif jennaan waliyyummaan qabu an nama hoppii argitee nama rukuchiisaa jiru natti fakkaataayyu. An akkas natti fakkaata. Jechuun yeroo nan waa himee jedhe booda isaa sanuma dhufa. Booda isaa utuu ooleen bulin. Anatu hundarraa hayyuudhaa jechuu miti. Anatu isinirra beeka jedheeti miti. Jechuun walumaan haasa'uyyuu ani
Wanuma ana jala deema ni argite rukutan fakkaata. Walirra bu'aa jechuu kooti. Kabiraa mootummaan anaaf akka amma ani itti argaa jirutti mootummaa Abiy dhugaa rabbiitti amma yoo akkasiin itti jabaate annin deggera amma nin deggera. Maali? Inni kaan dhageesse qeensa buqqise jedhee haasa'a ofii yeroonni shanyii buqqisuutti ka'u dhugaa isaa gadi baafachuu isaatiifan deggera nama. Wandino anamman deggera maaliif jennaani qoy qoy afat. Akka Profeesar Mahammad Hassan Tureen gadda haasaa keessatti waan yaadachiisani bee akka jedhani of moggaasee dhufee jedhani mootummaan inni kuni of moggaasee dhufee jedhani himatee dhufe ani dhaggeeffadha ani nugusa torbaffaa kan Itoophiyaatii jedhe akka jettee haati kiyya natti himtee jedhe. Yes amma bakka isaatti yoo deebi'e gaari nugusa Itoophiyaa isa torbaffaa ta'uudhuma qaba. Kanaaf shanees dha'u. Ahunis maammaalloni amma jawaarinis ajjeesanii shaneet ajjeese jechuu ilaal waanuma dhaaba shanee hin taane maraaraas yoo ajjeesanii shaneet ajjeese jechuu jarruu waliin dhagaangaa maaliif carraa qaba yoo kanatti fayyadame kanattaa fayyadamu gaari. Maali haga isin ofin arginitti akka kanatti akaayee isin bitu danda'uudhuma qabaan maalaa godhuree mini yaamata mini yaamata altaada leelaas leelaa maraa caallau amma inni kuni isin diddan ageesse akkasumatti ageesse. Aangoo bareedaa kana maqaa bareedaa kana isinii dhiisee adeemu hin deemu. Kanaaf ani amma yoo akka kanatti itti fufe gaari nan deggeram. Isinoo maal harkaa qabdan? Maal gochuudhaaf harkaa qabdan? Kaleessaa yeroo Jawaar hidhame. Akka jiruun hiriira baatan kanas mootummaan lafaa qaba rakkoon miti isa hamma hidhame kana hoogganoota adda bilisummaa Oromoo kan hidhame kana hiiksisuudhaaf maal hojjettan homa miidiyaa irratti hin dubbanne. Nama hundayyuu argite jawaarinis yoo ajjeesan yoo hidhan torban sadii yookaan torban afur yookaan torban shan akkuma Abdallaa Ocaalaa ji'a sadii iyyitanii sana booda aadaa godhattu kana beeka mootummaan. Afaan keessan baratee guddatee isin jalatti guddatee kanaaf maaliif waan kaatanii haga xumuraatti ittiin fuftan yaa tun kan gabaabaadhumatti kan ani siyaasaarraayis dhageesse hawaasummaadhuma sagalee ummataa
waan natti fakkaatuun isinitti hima malee hundarraayyuu dhaabbadheera. Maaliif? Ani ijoollee nama beektu tokko tokko malee nama tokko iyyuu hin qabu. Mootummaan na biraan dhaabbatu, shaneen na biraan dhaabbatu nan beeka. Afaan kiyya nama rukutin hin qabu. Nama badii hojjate hunda rukutaan ture. Jawaar akkana, qaaccaa akkana, jijjiirama akkas hundinuu haasidaanaaf nan jaallatan. Anammas hundaan utuun hin firoominan du'ee qabriitti gala. Rabbiin jara dhaabotuma hundattuu nan araaramsin. An rakkoo uummata kanaa dubbachuu hin dhiisu. Garee tokkottu qama re. Yoo waa tokko waan dhugaa dubbadde garee tokkottu qama. Inni tuqame sun haaloo naan qabate. Nama booksiidhaan natti fiige jira bara hoogganoon adda bilisummaa Oromoo ati OPDOdha jedhee OPDOdhuma na booda dhalatte. Eegana baa'otti galee dhalatte. So amma maalaa jedhuun amma isa kanaanis dhugaa qabdan jedhaan ga'a. Isa hidhuunis. Inni nuwaa baa'oo jedhee ana nama nagaa biyya Awurooppaa irraa gale. Natti fiigee isa hidhuunis maalaa jedhu re. Inni hidhummoo argite. Ati teroristiidha, ati alqaayidaadha jedhee hoo hidhee hoo carraa qaba. Inni kunuutu carraan qabin barre. Liilli hoteelee keessatti natti fiige bara. Natti fiige. Na hudhuudha. So walumaa gala jarri anatu caalaa walitti argisiifata. Dhaabotiin Oromommoo rakkatanii yeroo rakkatan kanatti rakkoo uummanni nu rakkatee utuu jiruuti utuu azaaba argaa jiru wal ta'aa nutti kottaa jedhee kadhata. Hin didani. Qoy abaa'otu shaneetu Oromoof irra yaada haa jedhani immoo lakkii Kamaaltu irra yaada haa jedhani immoo lakkii Daawudtu irra yaada haa jedhani immoo maal ta'a yoo wal ta'ani? Maal ta'a yoo dhaaba tokko ta'anii walitti naqamanii waliin dhaabbatan namicha argitee ajuujiin maajuuji lafa si nyaata. Nama si nyaata. Ibidda tufa. Dhageesse. Manni saamoo jedhan san isa ibidda tufu san. Abiyyi ibidda tufaa bara. Maalinni maqaasaan irraan fadheeyyu. Isa inni. Abiyyi ibidda nyaata ibidda tufa. Namummaan habashaa onnee itti hore isa. Dhageesse. Amma immoo as deebi'uuttis karaa dhabe. Dhageesse. Karaa dhabe. Karaan harkaa bane. Waan akka argitee ijoollee akka eenyu gurbattii afaan gurra ga'u kana hin ilaalina. Taayyee danda'a. Suni argitee beelatu fiissaa jira. Ammallee beelan baane. Fuulli isaatu akkuma ammaa argitan kana. Ammallee beelan baane. Beelatu fiissa. Isa kana rakkoon qabu. Afiigu. Kanaaf beelaaf inni gale yoo jedhes booda namni dhiifama godhaaf maal godhaa? Fuulli isaatu ni beessisa. Dhageesse fuula isaatiin irdaataa yoo kadhatan bar biyya addunyaa hundi nu gargaara bar. Fuuluma argite taayyee danda'a yoo argisiifne beelli lafatti bu'eeraa yoo jenne. Taayyee danda'a bar ofiifuu beelan baane yeroo lafti gurguramu keessa hin jiru. Amma dhufe. Amma horii amma namaan bitan qooduu irratti dhufe. Amma miliyoona lama deengadda akkaawunti isaa qofatti galfate. Namannarraa saamee jedha.
Enyu sama miskina kan. Namun malu argite. Utun ni man. Manai saban abul cenam ni. Hori kabas jede. Yo argite. Ijole ne halo da danu na temane. Namni. Hori kabas jede ilalu njiru wak arabi. Namni hori ga isa gafatun jiru. Mana utela senan. Nama dala chao vivu argite. Argite belle ramulat. Agese sura bela kap. Arba sabah. Sabah sabati. Sura sabah sabati kababar. Amma le ofifu ga nyate garang kap. Amma isa kanat isa. Isa kanat isa. Abi. Abi biva kanan argite ademu himmalle. Ininis badi kabate timis jerake. Abi is badin kap. Akan argit. Abhashah karahar ka badde argite amara dabani, oromo dabani, walaita dabani, urage dabani, tigre dabani, agese agaun dabani, kimanti dabani, of dabani, jedan ake argate. So jarriku nama balesani badu raubdu vandebiani, kanaf gurbafu datani, Bola galan. Uganjir tu kan. Barre wani argite ifatti mullatu. Amma jarri iki raab jaccha. Itopia jarafu danne akka jiranu. Isa kana gorsu. Isa. Senar argite kanu wal nama dabsisa. Wani... argite annole digu dura taye dandada ka mana sarra ilala wani ni abi yitkeni nam fachas beketi miti ba akajede karta oromia kaeti oromia ni tikke samo oromia ni gudisaje Agese, ilan, amma maalif de maajirani jarriku. Amma nuti, oromia gudditti barbaachu daaf argite, maappi Afrikaa keeyachu qabna. Oromia guddoo ta'uudha maappi Afrikaa qabaachu qabdi. Moo maappi addunyaa qabaachu qabdi. Oromiyaan haga argite, bara koloniiti qabee irra jiraataa turtetu oromiyaadha jedhee sararame bakka guddates xiqqaates isa kana irratti falmii dhiheessuudhaafi naa xiqqeessaa naa guddisaa biyya addunyaa kadhachuudhaafi miti taa egaa lafa isaatii irra jiraata bakka dhumate haganu Wanne biranji. Namnu lafu ma irratti dalateen beekame addunyaa irratti. Nu guddisaa jechuudhaaf yaada irratti kennaa jedhee maxxansa. Dhaqaa ilaala. Gabatee sarara jira. So walumaa galaani yaada hunda irrattan ibsa kennuudhaaf dhufe malee warra hidhame gadhiisaa. Warri hiitanis gadhiisaa warri hidhamtanis dhaabaa jechuudhaaf hin dhumne. Warri hidhames baga hidhame warri hidhes baga hidhe. Maaliif anis kanaan dura waggaa torban hidhamee ba'e. Ani bagan hidhamee warri na hidhes baga hidhe. Baga na hidhe. Umuran arganne garu amma yonaatti itti fufe malee amma immoo argite namoota beekaa hayyoota namoota dhageettii qaban hidhan gaari durii achii olidhaa turani jala deggeraadha jedhani alaan sila utuu daawudii eegalanii gaari dhugaa rabbiin isiniin jedhe daawufaa leencofaa Galasafa
Leencoo Adurreefaa jara kanarraa utuu eegalanii gaari. Summii namni facaasaa ture jara. Namni argitee dhaloota bakkale jara jara kanarraa utuu gadidhanii gaari. Ammasi kanaaf hidhaa itti fufuun isaanii gaariidha. Yoo itti jabaatanii nama 51 gaan ani argite oofishaalii of gadi labseetan baay'ee jara deeggiran biyyattan galaayyu wallaahi billaahi. Kanaaf taa'ee danda'a mamalkachaa kiyya fuudhii warra kaan gurguddaa hundayyuu hidhaatti guuri. Dhageesse warra gurguddaa hunda warra maccaa tuulamarraa qabee qabsoo diriirsaa dhufe hundaa hidhaatti guuri. Jalqaba jararraa jalqabamu. 91 bar leencoo mana hidhaati ba'eeti ani hidhamaa ture. Amma abdii raggaasaa hidhamuun gaariidha. Kanaaf itti jabaadhaa. Teenkiyuu waama zagginaalloo lamaalata noo. Hin baasina. Kanaaf wanni ani himuu barbaadu ammoo tokko dhaamsiyaa jarrinis wanni dhaamsaas keessaa qabani. Abboorratti haaloo ba'uudhaaf hayyuu keessaaf hinna jedhaniiti. Amma gaa dhageesse tokkichi gaara ture isa kana jalaa fuunaan amboon argite bakka akka hoolaati qalanna jedhaniiti. Kanaaf itti jabaadhaan jedhaan teekiu dhaamsi ani qabu kanuma kanaa ol maal qabare. Baasaa jedhee jara kanadhu hiriira ba'u boo'uu kanaa ol maalan qaba. Piraabeetiidhaan na beessisa. Teekiu yeroo gaarii isiniif ta'u warri hidhamtanis jabaadha. Kanuma siqaayii kana keessa ture Oromoonis. Kanaaf hoogganootis arguun gaariidha. Warri hiitan ammallee itti fufa. Warri kaan qeessa buqqisaa turan. Isin shanyii buqqisuutti itti jabaadha. Teenkiyuu Abiyyii galatoomi.